Lakkii nagaan dhaamne anoo eenyumattu hundeessaa boonsaattu guddattuu horoottu anoo nagaan dhaamne shamarran kiyyattu haadha ijoollee kootii jaalallee koo faantuu amboof finfinneettu biyyee oromiyaattu yoo manfucha argadhee lammiitti nagaa dhaame humna ergisaatiin battalan butame lakkii nagaan dhaamne dhiirri nagaan dhaamu maatii fi lammii keessaa yemmutti butamu dhugaatti oolmaati naa ooltu wanta na gargaartu yeroo ayyaana waggaa yeroo cidheessitu irreechaaf masqalaa yeroo gojjolattu yeroo affeellattu yeroo addee murtu yeroo murtee waaddu akkuma ijoollee kee kan koo abbaa yaadu akkuma ijoollee kee kan koos abbaa yaadu eeganii dhabanii hin dallanuun gaddu adaraa caalii koo ayyaana ijoollee kootti itti dhibaafadhu waatti naa darbadhu ani qaxaleen kee dafqee itti dadhabee michichilaa fordaa gadi fageessee dhaabee kan qilleensi fi bubbeen buqqisuu dadhabee nan deeme nan sokke geeraree weeddisee saba koo sarafee hirribaa dammaqsee jarreen amajaajii naasisee wareersee itittuu seenaasaa bara awwaalaa baasee nadhii aadaa isaatii ifatti mul'isee diina ijatti tufee qasa'eetti kolfee geerareetti wacee qalbii ishee hammacee utuun nagaan dhaamin dhiirri nagaan dhaamu maayii utuun hin xumurin yemmutti adeemu garuu sin dhaga'e yeroon karaa deemu si'ii iyyee boo'u maqaa kiyya waamu hin du'e seeteetu lakki ani hin du'u abbayya hin gogu abbayya sin gu'u asitti hin ta'u asitti awwaalaa lammii fi amajaajiin ofumaa wal lolaa tokko hin mankaraaraa kaan immoo ni yelalaa ani ogiyoodha ani jijimbila tokko yoo kutani kumatu qummaadha kitila biqila yoon yaadatta ta'e gaaficha galgala gaafa waliin teenye yoon battala deeme adaraa akkan boonye jedheensi qoqqobee maaf naqaanessita addaan baba'eetti maa boosee harqita maaliif amajaajii nutti kofalchiista dhiiga nu lolaasu imimmaan lolaastaa abadan abadan hin kolfata malee hunduu afaan duwwaa kan ilkaansaa dhabee kan baqatee galu dabeessaa fi gowwaa caalii abbaa maal dhibbii caalii qalbiin cimdii caalii garraamichaa caalii gaachanni cidii caalii kaayyoon lakkuu caalii kaayyoon cimdii caalii asifachii caalii oliif gadii maaloo yoo boo'isiin jedhan waa'u jedhii didii caalii jiitaaqoo caalii gaachanni hoffaa hin boo'in adaraa diinatu nutti kolfaa maal taate nama na qalbii maaf si cabaa du'a qanansiistaa akka mucaa dhabaa ilaamee abbaa caalii hooda caalii keetii anuu sittan himaa ollaan maaf sitti himti boo'ee mankaraaraa addaan babeetti hin iyyaan mar'ata akka haadhoo reetti furrii fi imimmaan fuulirraa fulalaasa silaas guddaa salphaa fardatu goondaa dhiyeessa kabalan hin boo'a qimmiidan hin boo'a maali uumaan isaa kun abshaala moo gowwaa caalii irreen xeebaa caalii gaachanni waakkoo maaloo adaraa danfaa maaloo adaraa bukkoo maaf goolte ekeraakoo caalii comaan muujjaa kan eeboon bosoqqee yemmuu qimmiidamu deebiseen qimmiidu iyyee boo'a harqee furrii fi imimmaan keessa isaatii cuunfee of keessaa gad naqee safuu waaqa guddaa akka inni fokkisu fuulattiin of laaqee hin dhageenyee laata moo dhageessa kaa'e dhiirri qofaa boo'aa gorsa boo saggaa'ee dhiirri guyyaan boo'u yeroo aduun iftu lakkii guyyaan cophu yeroo amajaajiin ijaan nama qortu
kan inni xinnoo cobu, kan qalbii gudunfame, kan inni hiikkatu, yeroo aduun dhiitu, yeroo haati margoo dukkana haguuggattu. Kanaafuu yaa obbole, wanta inni sitti himu kan inni siif mammaaku, miira kee cabbaawaa, miira keessa danfeen dafee wal haa maku. Akka Waaqa arfaasaa haqa qawweessa'u bakakkaa bakakku. Kan biraa caaliiku akka tasaa ta'ee gaaficha galgala gaafan manaa ba'e annan sokkan seene nan deebi'an se'e. Kanaafuu yaa caalii wantati naa gootu akka inni hin deebine maaloo itti naa himi. Maaf na eegaa haftu, maaf qaraa ilaaltu, hin deebi'u jedhiin faantuu naa eerumtu. Zalaalama Abarraa Tasfaa, Waxabajjii 30 bara 2020, Helsinki, Finland. Haa ta'u kaa kunis jennee silas Waaqa koma ture waan inni jedhe diduure hin hammaate kan si'anaa kaanoo tole maal jenna gaa kan kee kana situ akka ummatatu akka kee warra nu goomatuuf seenaaf aadaa Oromootu aartiidhaan mul'ate. Egaa boonyin sin deebisnuu maal lakkuu roobsinee seenaa kee seenaaf dhiifneerra. Haa ta'u kaa kunis jennee Hacaaluu Hundeessaan jedhama. Yeroo garaan keenya waa baay'een gaddee jiru kanatti